بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل يوم مع قصة جديدة guyyuu eeggachaa jirtaniin beekaa bar yoonii fi shaakalamne idduu baanellee hanga isin eeggattan caala ani isinii kannuudhaatiitu isiniif erguudhaatiitu maaliifin toorarraa dhabame ji'anis na dhagayama warra toltuu irratti wajjiniin dawwamu rabbi nu haa godhu arraas wayin qabadhee dhufee waan dubbannu tana ta gurra keenya dawaa ta ija teenya dawaa ta qalbii keenya dawaa ta onnee teenya dawaa rabbi nu haa godhu. Waan ajaa'ibaa takkaan hin dhufe maal isan jennaan namni hundinuu waan uumameef dhiisuu hin danda'u. Rabbiin ammoo warra kheyriidhaa uumame kheyrii laaffiseef rabbi nu haa godhu. Namichaatu gaaf tokko dhufe bar hoggaanii fi dhufee bakka kaaffee bakka galgala akkanatti waatti dhudhugan sharaaba adda addaa cammaaqee buna waan adda addaa bakka akkana dhugan gaalaal lafa magaalaa tana ni beeytanii mi kaaffee tana dhufee namni kun akkanatti tatta'a mootummaa abaare boo maal jedha aboo kana mootummaa rabbi haa darbu aboo kana mootummaa rabbi haa buusu rabbi kana haa godhu rabbi kana haa godhu jee mootummaa abaare. Mootummaa inni abaare san bulchaan guddaan jechuu qabiyya san bulchu huccuu sibiilii kaayyateeti rakkina hawaasaatiin gurra kiyyaan dhagaya waan hawaasni natti himuumi waajjira keessa ta'anii biyyan bulchanii mana fi ta'anii biyyan bulchanii ni laala ji'ee haala namni hin beekneen uummata fakkaatee sibiilii uffatee bakka kaaffee san jira gad dhugaa dubbii wal tolchuu deemti. Inninii fi waardiyaan isaatis akkuma gartee maali gaa maaliin siima huccuma sibiilii tana uffatanii uummatuma fakkaatanii buna ajajatanii bakka akka gaaddisaa ta'anii isaanis galgala uummataa wajjin waa dhuguudha jiran kopha kophaadhaan namni tattaa'ame. Sanuma tokko dhufee mootummaa seenee bar rabbi haa darbu boo aboo kanan feen jiruu qaaleesse nurraa haa buusu jee beektaa. Laaleetuma milikkata isaa laalanii uummanninis aboo aboluu nurraa us aboluu nurraa us jedhii ni beektaa. Aboluu nurraa usii kana oguu maqaa isaatis beekee kutaniituma ganamaa poolisii erge qacam godhanii beektaa. Amma inni dhufee maaliin balleesse laata maaliin balleesse jeeti dhufe. Hoggaanii fi dhufe waan biraatii miti rakkoon hin jirtu edda akkana mootummaa abaartee jedhanii mee rakkina irra dhaabbattee mootummaa abaarteef kana himii jedhaniin. Ani moo mee namni fadhee dafee haragaa rabba'u irra gowwaan nama beektaa nama ibsobu. Wa'uba kalee jee tarba edee jee hin jenne jechuun ibsobuudha beektaa. Hin jenne sheetu billa jee irra kaaya jechuudha. Hin jenneeti. Ragaanoo ragaan fadhee haa dhufu jeen. Mee milikkataan siima uffata akkanaa sirra jira. Huccuu akkanaati sirra jira yeroo sanii. Namnilleen akkanaaf akkana siin je'anii bakka akkanaatitti dhugaa himii jeen. Amma gaa shiritti jennaan mataa akkana fo'atee kanumaan jee jechuu ji'ee. Halas hirrifatin amma duruu bujbujjee beektaa. Hirrifatini sababaa irra dhaabbattee mootummaa abaarte qofa naa himi jeen. Waan biraatti akkasiin hin jiru sababaa naa himi jeen. Sababaa moo yaa bulchaa kiyya numaan himaa numaan himure laala wanni mootummaa abaareef rakkoo takka taniin mootummaan kun na godhe hin qabu. Mootii kana duraa keessatti ani hojii hojjechuu hin danda'u hin beeku waan hin hojjedhu akkana bakka basaasummaa tanarra na kaayeeti. Bakka namni wal ga'ee faa dhaqee nama oduu namaa naafiti. Bakka akka masjiidaa dhaqee naafiti. Bakka akka taaziyaa dhaqee naafiti. Bakka akka awwaalchaa jechuudha. Bakka akka ammaas namni itti wal gahee ayyaaneeffatu hoggaanii fi bakka akkanaa dheeyxe oduu naafiti oduu naa guurii naan je'ee jeen. Sababa saniiniin demoosni naa katabamaa jeen. Akkana jechuun nama gurgurata jechuudha warra nama nyaatu. Ati immoo dhufnaan rakkoo takka waan hawaasaa natti himuun baddinaa natti hin himinaa. Abbaa rakkoo qabu ifiifuu rakkoon isaa as baati. Tana dalagaa godhachuun haftee nama dalaguun inni san waan akkanaa qaba qaba san qoradha san akkana godha san akkana godha jechuun haftee sirna dabre keessatti haftee hin jirtu umma. Jetteen nu dhoorkitee an duuba dalagaa biraan qabu. Nama hamtuu fadhe yoon ifin sitti himee akkana ja'an siin jee natti himtu akkam ta'eetiin narraan fudhattee sababa saniin maallaqa naan kafaltu manumaan dhabe jeen. Yaa baleessoo jeen duubati. Waani irran namni na eebbisu irran na abaartaa jeenati. Namni gaafa duraa basaasa wal jala godhanii akkana wal godhanii namni kun du'aayii keessa deemanii himan waan akkanaa ja'anii himan akkatti bobbaanu dhabne amma immoo nagayaa. Mootummaa keenyallee rabbi nagayaa godhu jedhanii uummanni nagaya harkatee ammaan tana haayitee naggaadeenis dhiiroo basaasaan firraa eegaan jiru abbaan amantii dhiiroo basaasaan firraa eegaan jiru silaa yeroo tana irra ni eebbifamoon moonni abaarama jennaan saduuba mirga akka hawaasaa eeddii annaa eeguun qabdu jeen. Maaliin anis hojii xiyya tana malee hin beeku duuba anis naa eegi kaa na gammachiise akka isaan gammachiifte jeen. Ati immoo yoon waa'uma akka oduu himuu tanarra si kaa'e malee siin taatu jeen. Tanumarra naa laaftuudha kaa jeen. Tanarra sii laaftuudha akka taatu jeen. Ummata asii nagayaan dalagatu kana. Ka nagayaan amantii isaatiis gaggeessaa diin isaatii fi hawaa biyya isaa fayyadu kana dhiisi bakka akkasii ni beektaa mi jeen. Bakka daangaarraa tan wal dha'uu ni jiran. Bakka shiftaan itti hedduudha. Achi keessa dhaqi. Ni beektan biyya biyya dhooytu takka jiraa mire. Dhaqi mana kireeffadhu keessa taa'i. Bakka afooshaa isaaniitis dhaqi bakka amantaa isaanii dhaqi hubadhu. Guyyaa isaan dildila facabsina jedhan. Guyyaa isaan waan akkanaa goona jedhan. Guyyaa isaan bakka akkanaa dhooyna jedhan waan adda addaa oduu jajjabdu. Naafiti jeen. Maallaqa akkasittiin siiqannaa. Ammaaf ammoo waan dheeyxuun if dura on siiqannaa hojii maallaqa kanninaan asutaalee ah abuubicha ministeera qiyyaa firrumaa insi abaaree bar naa jiraadhu jee dhungatee jechuudha mataa keessa. Hoggus warri bira taa'u ajaa'iban. Hogguunii fi maallaqa isaa akkasii kaayyachaa kaangi ishee kaayyachaa isaa luf achi yoo harkanii ajaa'iban. Yaa jiran inni ajaa'ibdanii jeen. Inni ajaa'ibne kaa jeniin. Nama wooma himuu qofa akkanatti fadhu. In ajaa'ibinaa jeen. Nama rabbiin odoo duuda abbaa jiru garaa haadhaa jiru waan tanaaf uumee jiraa jee dubbii himuu tana. Namni kuni jee ilmaa ilmotti ni dhiisan seenaa jee. Hojii isaatii tana waan kanaaf rabbiin uume. Fakullu muyassaru limaa khuliqa lahu. Namni hundi uuma uumamee fi isaa laaftuudhaan agarree jee. Namuu deebiira deebisaa beeki. Nama xabiyaarraa azaa nama godhu, oduu namaa nama geessu, kaanii fi kaan waliin tuqu, ka bulchuu fi ka jala buru walitti diruu, lamaan waliin biyya bulchu waliin diiguu, lamaan fi yookaan uummata waliin diiguu, maatii hawaasa yookiin bultii namaa waliin diiguu, qaadhimaa fi qaadhimaa waliin diiguu, daleedduudhaa fi hojjechiisaa fi hojjetaa waliin diiguu, nama hammuma kanarra rizqiin isaa facaafamtee warraa harkatu, warraa dhabu, hojiidhaaf tana qabu jira jechuudha. Saniif saliimu xabci nama xabiyaan nagayaa, nama aqliin nagayaa, nama qalbiin nagayaa, nama akkasii rabbi nu haa godhu. Hin ajaa'ibinaa kaanis jajuun dur beektanii bi ni turti ta'ammaan turtu jenna hin ajaa'ibin akkam jetta rabbii akkana nan godhin nama namiimaan fi gugguu garte nama nama walitti dirugguu garte nama hawaasaa fi mootummaa walitti dirugguu ni garte nama tanumaan boonu katanuma hojii godhate guu ni garte rabbii akkana nan godhin yaa rabbi ani halaal kiyya na nyaachisi yaa rabbi waan borurraa nan gaafan sun na daleessisi yaa rabbi hamtuu nan daleessisin hamtuu nan daleessisin ji'iti rabbii kan kee kadhadhu ifiifis ammoo hamtuu yaadin sidhattuu hamtuu yaadduus wanni hin dhabamtu ni beektaami xaliila tahii xaliilaan rabbi see haa jiraachisuun ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.